Malu. Eessattu hojjetta viidiyoo? Viidiyoo gabaadhuma magaalaa Tullubooloo keessatti hojjedha. Bachoo. Maal yaadaa jirta? Elvis naamna sirriitti hordofaa. Elvis Mushila pranki keetii rifatee warra ga'e hin jiru. Amma booda nama kufee kaasuun afeeraa naamna kan. Bada kunis borciin kunis. Borciin kunis akka badutti waliin hojjenna jedheera. Kana booddee namni tokko akkana fuuldura dhufu. Gammadaa Shawuu akkana kun ispoortiitti galeera. Egaan daawwattoota keenya guyyaa har'aa immoo keessummaa lammataa gonfaa addunyaa komeediyaanii tiktokar hedduu beekamaa fi prankiidhaan namoota hedduu kolfisiisuudhaa fi taphachiisuudhaan beekamu immoo gara keessanitti qabadheen dhiyaadha. Ammalleen turtiin keessan Gammadaa Show waliin haa ta'u isiniin jenna. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa Itiyoo Telekoom irraa. Gonfaa addunyaa baga nagaan dhufte. Maali? Kamme aname goffaadha. Ana goffaadha. Isa biraanki dhame. Biraanki. Biraanki. Maaliif akkasatti lapheen dhaabda maal? Biraankiidha. Si qofaa uummata qofaa reetis biraanki ta'uu qabda. Daawwattoota keenya keessummaan Muhammadde biraankiidha. Maaliif balleesse gooftaan? Ani nama akkanaa miti kana waan. Uummata qofaa biraanki reetis ta'uu qabda. Oh my God. Amasitti bayyarate. Maal akkanatti kanatti dhufte gonfaa maali waan kun? Sanuu bar kofta jedheeni ani amma si wajjiniini waan kana si kuffise jedhee sitti fiigee dhufe bar maal taate akkanatti? Innaati. Baga nagaan dhufte gonfaa. Egaa daawwattoota keenya gonfaa prankii hojjechuudhaan namni sin beektan yeroo hedduudhaaf akka kanatti nama goyyomsee nama fuulduratti kufee namni ol kaasuudhaaf gaafa jedhu akka kanatti nama rakkisaa bahe gurbaa sanan qabadhee isiniif dhiyaadhee jira amma hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura gonfaa baga nagaan dhufte. Amiin baga nagaan nu eegdeetillee yoo. Ayye. Gonfaa addunyaa baga nagaan dhufte. Ayye baga nagaan nu eegdeetillee. Cheers. Akkas. Akka silaatti namni si arge baay'ee rifata. Amma dargaggeessa maaltu akkanatti si jijjiire? Yoo hojiin aartii jaartii nama godha waan ta'eef amma kuni gonfaa keessaan noormaalidha. Noormaali isaati kuni. Namni baay'ee daawwattoonni keenya waan argitanii beektan natti hin fakkaatu miti gurbaa kana. Yeroo biraa noormaali kana baay'ee sila nan beekne. Namni noormaaliidhaan namni baay'een sin beeku akka kanatti. Amma taraa mul'isaa jira malee baay'ee nan beekani amma yoo mul'isaan jira xiqqoo. Garuu of mul'isuun kee balaa natti fiduu danda'a namni naman kanaan dura rifachiisee prank godhee balaan irraan ga'uu danda'a jettee yaadda? Yoo xiqqoo ishee namni gaafa si baraa deemes karaa biizinasa tokkoof si fayyaduu danda'a. Kontaktiin kiyya immoo yoo sirriitti silaa nama bashannansiisuuf namoonni baay'een itti bo'aaru. Amma immoo karaa galiittis karaa tokkoon akka faayidaa naafis qabaatu taasisuuf dhufuu qaba jettee yeroo baay'ee argiteetta yoo ta'e namoonni waan akkasii gaafa ilaalanii karaakteriidhaan gaafa nama beekan warra biyya alaa hojjetu kanas hin argita miti warri tokko fuula isaanii balleessanii maraataa fakkaatanii feestaala waan adda addaa kana guurratanii deemu nama nagaatti hin fakkaatu nama argutti nama sa prankiidhaan arge miti numti tiktokiidhaan arguyyuu
nama sirriitti hin fakkaatu. Anamma siinii dhugaa dubbachuu dhiyeenya kanan suuraa kee arge malee maal fakkaachuu danda'a nama akkamiiti laata jedhee na shakkisiisa yeroo hundumaa jecha. Namoonni karaaktarii fi nama dhugaa addaan baafachuun rakkatu. Sirri yeroo darbeen ayyuu namni baay'een mucaa kana amma barrutti muddamne nama koomentiin keessaa natti dhiira moo durba naan jechaa ture. Yommuu xiqqoo ishii yeroo tokko viidiyoo tokko fuula kiyya mul'isee hojjedheen ture. Akkasiin adeemsa keessa namni baay'een mana baraa dhufe malee duraan bakka jaartii adagamtuun tun eessa jaartii adagamtuun maal jaartiin akkana namni jechaa turan koomentii keessanii. Yeroo baay'ee gaafa silaallu waan jaartii ta'uu qofa miti shaashiin hidhatta qamisiin uffatta maaskii immoo dabaltee uffatta. Maaskiin sun akka namni sin barreef ture. Maaksicha akka namni baay'een naannoo qosaa kiyya hojjedhu san amma fakkeenyaaf xiqqoo fuula kiyya irratti wantoonni dhiira fakkaatu mul'achuu danda'a. Maaksii san gaafa keewwadhe immoo bakka biraan kee normaalii ta'a. Jaartiidhuma isa bakka gaafa san namni gabaa keessas maalis gaafatti deemtu namuma jaartiidhuma nagaatu deemaa jira jedhanii namni akkasii yaadanii taasisaa jira. Akkamitti yaadni jaartii ta'anii piraankii hojjechuu kun sii dhufe? Kontentii baay'een jammaree ture jechuudha. Yaa ispoortiis baay'een silaan ispoortiidhaan kontaktiin kiyya wal qabatu kontentii baay'ee shaakalaa ture akkasumallee diraamallee shaakaleen ture. Sirbaanillee sagaleedhaan kontentii baay'ee shaakalaa ture. Yaa uumaa viiyuu qabaachuu dide. Indide. Didame kasaa. Didamnaan gara didamuu hin dandeenye jechuudha. Gara didamuu hin dandeenye yaalii baay'ee gaggeessee kara kanatti dhufe. Kazaan viidiyoo tokko hojjedhee achi booda namni si ilaaluu jalqabe. Na ilaalamuu jalqabe. Viidiyoo sun iyyitaa qabaannaan bakka achi booda vaariyaalii qabaate ani immoo kontentii biraatti itti fufuu jalqabe. Ispoortii an jalqabee jette ispoortii akkamii jalqabde? Ispoortii majammaraa teekwaandoon galee ispoortii baay'een keessa ture. Ispoortii kanaan immoo bakka ispoortii teekwaandoo leen hojjette jechuudha. Teekwaandoo leen hojjedha. Teekwaandoo waggaa meeqa hojjette? Teekwaandoo waggaa 8 hojjedhe. Amma waggaa 9 guutuu kan jiran da'u. 8 fixeera. Waggaa 8 fixee waggaa 9. Jechuun umuriin kee meeqa tama? Umuriin kiyya 19. 19. Kanaaf daa'ima taatee jalqabde jechuudha. Daa'imummaadhaan nan jalqabe ispoortii. Maal si fayyade ispoortii hojjechuun yookiin teekwaandoo keessatti yeroo baay'ee namni nutis daa'imman keenya akka isaan teekwaandoo baran maal iyyaanna sabab keessumaa disipiliinii faa jiru. Maal faa nama barsiisa teekwaandoon? Ispoortiin yoo ergan ispoortii kanaan galee namaanillee baay'ee walitti dhufuun jalqabe. Jaalala namaa walitti dhufuu akkaataa jaalalatti baranillee nan jalqabe. Ispoortii gaafa hojjechaa deemtu immoo waan baay'ee diinagdeedhaanillee rileeshinii nama walitti dhufuullee hin cimsatta. Ispoortii immoo gaafa hojjechaa deemtu wantoota biizinasa garaagaraatillee hojjechuu ispoortiin jabeenya fayyaa kiyyatti nan argadha. Suusii garaagaraatirraa illee bilisa oolmaa garaagaraallee bilisa ta'ee tanan. Egaa ispoortiin teekwaandoo kuni gulantaa garaagaraa qaba. Maalirra geessitti ammate? Isa kamirra jirti? Amma sekendii taa'ee. Digirii lammaffaa. Digirii lammaffaarra hin jira. Barnoota mana barumsaatii no? Digirii barnoota 12 bara. Gana kutaa 12 barachaa. Kutaa 12 barachaa jira. Egaan gonfaan kan biraa daaniin qaba jetteetta black. Kanaafi anamma xiqqoo ulfaatina sanna kana sirrisuu nan barbaada sirraa barachuun barbaada akka warra teekwaandoo waan akkasii wayii jedhu miti waan sana xiqqoo gonfaa addunyaa teekwaandoon maal akka ta'e waan muraasa immoo daa'imman mana isaanii ta'anii nu daawwachaa jiranii fi jaallattoota teekwaandoodhaaf waa xiqqoo nutti agarsiisa turtii muraasa booddee walitti deebina. Har'a akkuma argaa jirtan ispoortii keessaa wantoota muraasa isinitti agarsiisa. Teekwaandoo keessaa turtii keessaan dhufaana taasisaadha. Daa'imman mana keessan teessanii barachuu dandeessu. Steepidhaan ispoortii gabaabaa sochii gabaabaa teessanii agarsiisa. Let's go. Ishii duraan dursinee sochii xixiqqaa hojjenna jechuudha. Qaama keenya riilaaks goona. Ishii booda immoo qaama keenya ho'isna. Ispoortiitti galuun dura qaamni keenya ho'uu qaba jechuudha. Dursinee jechuudha. Ishii booda sochii xixiqqaa ta'e xiqqaarraa gara guddaatti deemna malee yeroon tokkoon sochii guddaatti galuu hin dandeenyu jechuudha. Xiqqaarraa utaalcha jammarraa dubbinna. Ishii booda qaama keenya ho'isna. Jaam tokko lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan. Ishii booda qaama keenya
sirriitti allaaqaquu qabna. Erga qaamni keenya ho'ee booda immoo hojiitti galuu dandeenya jechuudha. Amma immoo sochii gabaabduu wayii ispoortii keessaa paatarnii gabaabduu wayii sinoo hojjedha jechuudha. Ittiin deebi'a karanaanis. Ittiin deebi'a. Waliin xiqqoo hojjennu moo? Waliin hojjenna jedheera. Bada kunis borciin kunis. Borciin kunis akka badutti waliin hojjenna jedheera. Laaksi goona dura. Okay. Cibooda karanaatti. Uffata kanumaan hin hojjedha. Rakkoon qabu isteeppii isaa yoo qabatte akka sirreeffatte. Sad, shan, tur, saddeet. Akkasii bakka hin bada. Xiqqoo kana utaallan. Utaallan hin bada jedhameera. Utaaluun irra jira. Wantu sana naa wayya. Tokko sin agarsiisa, tokko sin agarsiisa. Sibira jirraa. Tokko paanch. Funduratti. Lama. Duubatti. Tokko. Yaa. Akkasii. Bakka. Miilli duubaa qaxxeedha. Maammoo karaa duubatti. Tokko hop. Maammoo bilooke ofirraa ittisuudha. Karaa gadiititti. Akkasii gadi butu. Ofirraa karaa gadiititti. Akkas. Karaa fuulduraatti. Kana booddee namni tokko akkana fuulduraan dhufe. Tokko gammadaa ishee tokko hin dandeessu. Karaa duubatti. Akkas. Yaa. Yaa. Maammoo karaa oliitti ittisna. Karaa olii. Yaa. Ulee yoo dhufu. Kunfaa warri ulee yaadaa jirtan. Yaa. Ofirra asii. Tokkotti daballa. Yaa. Bakka akkasiin. Yaa. Kana booddee gammadaa ishee tuquu hin dandeessani. Sinin jedhee. Dirqama malee. Ispoortiin kana nama barsiisaa mana keessan teechanii fayyaa keessan eeggachuu dandeessu. Gammadaa shawuu akkana kun ispoortiitti galeera tokko tuquu hin dandeessu. Kana booddee gammadaa shawuu ispoortiitti galeera. Ilaa silaa nama baay'ee miidhuu nan danda'a. Har'a naa jedhee dhiisi. Garuu sila gonfaan maallaan jedheera namni ispoortii takwaandoo barate disipiliinii olaanaa naamusa olaanaa qaba. Naamusa hin baradhe sanatu xiqqoo harka duubatti na deebisaa jira. Egaan daawwattoota keenya gonfaan kun ispoortii ajaa'ibsiisaa kana nutti agarsiiseera. Turtii kaan booddee gara haasaa keenyatti hafetti walitti deebina. Ayyee ayyee. Gaafa jalqaba piraankii akkasiin hojjedha jette hiriyoota keetiin mari'atte moo ofuma keetii jalqabde moo maal yaaddee jalqabde? Dursa ofum kiyyaan mari'adhe. Achi booda immoo kuntatichi haafaa sammuu keessatti na babal'achaa deemu. Namoonni tokko tokko immoo rifachuu danda'u biraankii keessatti. Biraankiin kiyya namoota baay'ee hin dammaqsalleedha. Baay'ee gaafa dammaqsu bashannansiisuu danda'a namoota baay'ee sila kofalchiisu. Akkuma immoo nama kofalchiisu nama tokko tokko namni biraankii gaafa xiqqoo rifachuu danda'a. Kanuma jedheen hiriyoota tokko lama sadan tokko beeksise. Si booda immoo saaffaan itti fufee hojjechuu jalqabe yoo isaan caafii caafiidhaan namoonni illee tokko tokko akka walitti hin jennu akka isaan na cinaa dhaabbatan. Yeroo piraankii hojjettu hiriyoonni keessi cinaa dhaabbatu? Baay'ee keessa kaameraa keessa illee galuu baatan alaalaan namni tokko tokko akka hin jennu walillee namni rifatee illee yookaan bakka amala tokko tokko akka hin agarsiisne akka namni kolfaa hin ta'e. Namni tokko tokko inni tokko tokko hin kufaa. Maaltu sitti dhagahama yeroo san akkas ta'an? Yeroo taalanii kolfanii anuyyuu baay'een kolfa keessa kiyyatti akkasuma immoo namni biraas baay'ee kolfaa irra caala immoo koomentii kiyya baay'ee silallaaduuf biraankichatti immoo sirriitti itti cimuun jalqabe. Amma baay'ee koomentii kiyya irratti yeroo baay'ee kanan argu
Viidiyoo kee ilaallee surmaa kolfa keessa darbine afaan nu bal'ate ilkaan nurraa dhume yoo jedhan bakka anaa garagaree na kofalchiisa. Dubartoota immoo warroota biyya alaa jiran kana biyya arabaa jiran kan keessantuu viidiyoon kiyya isaaniif baay'ee ta'e aariillee yoo qabaanne viidiyoo keessan banachaa oolaa laalaa oolaa bakka aarii nurraa balleechite. Dhuguma namni immoo rifatee piraankii keetii rifatee waan raga'e hin jiru. Injira yoo nam tokko rifatee utaalee olirraan ba'uun jira. Kasaaraadhaan illee tokko yeroo tokko kan si halee kan milikeeta wayii xiqqoo oh kan sirratti booda piraankii isa kanarratti immoo poolisii fa'i. Hojii kanatti ergan galee bakka maaliif namni baay'een qoosaa ta'es hin beeka. Ergan hojjetamee booda piraankichi namni baay'eenis immoo qoosaadhaa dhiisi jedhu waan ta'eef piraankichi namni baay'eetti tola waan ta'eef namni illee akkas mara intiniin jedhan. Tarii namoonni tokko gaafa isaan komentii irratti si kennan anis kanan argee ati jaartii yookiin nama dulloomtuu wayii fakkaattee kuftee si gargaaruudhaaf yeroo namni yaalu ati immoo galagalta. Tarii namoonni biraa namni jaartiin dhuguma kuftee namni dulloome wayii namni gargaarsa barbaadu wayii kufee akka namni hin kaasne faa gochuu danda'a piraankiin gonfaa. Komentiin akkasii baay'ee naa barraa namoota ammaa booda nama kufe kaasuun afeeraa minaamina kan piraankii keessatti minaaminaan jedhan qoosaadhaafis namni tokko jabaadhu minaaminaas ta'e qoosaadhaafis jechuu danda'u. Isarratti dhiibbaan qabaatu namni kana booddee yoo kufe akka waliin kaafne. Dhiibbaa hin qabee yaadu kana kiyyaa'e namni hin jabaatu garaa waan ta'eef akkuma anaaf odoon taane karaa biraattis akkasuma naan jechaa turame garuu namni kufe hunuma ol kaasu garaan jabaatan namni sun. Baay'inaan gabaa keessatti meebii naannoo jiraattu keessatti viidiyoowwan kana bakki kun baay'een isaa wal fakkaata. Eessatti hojjetta viidiyoowwan kana? Viidiyoo gabaadhuma magaalaa Tullubooloo keessatti hojjedha. Biyyi kee Tullubooloodha? Tullubooloodha Bachoo. Bachoo. Bachootti hojjedha yoo baay'eellee karaa biraa magaalaa biraa deemellee baay'ee hojjechaan turre. Yeroo tokko bichaa Walisoo beera. Walisootti viidiyoo muraasa wayii hojjedheen jira. Kan ittiin magaaluma Bachoo keessatti hojjedha. Amma Bachootti namni si beeka amma Bachootti gaafa takkanatti kazaraa kee qabattee maaskii godhattee Bachoo keessa deemtu gurbaa piraankii sana kun namni jedhamu si baruu jalqabeera amma namni. Namoonni muraasni fa'aa naqee qoodna bira gaanii fa'aa okkoluu gadi jedhu bakka jaartitti minaamin. Jaartii adagamtu bakka na bira gaanis kan okkolan baay'eetu jira. Yookaan naasan jaartii minaamin nanaan jedhan maazariin kee maal siin jetti faanaan jedhu maazariin keetti sira wal fakkaata maal masiin jedhu minaamin qoosaraaf jedhu ana immoo yeroo sana abdiinatti tora. Komentii baay'ee. Yeroo akkas namni siin jedhu namni baay'ee na argaa jirti jechuudha. Dabarteetti jechuudha namni jettee gammadda jechuudha. Dhuguma maazariin kee haati kee maal siin jedhu isa takka sammaa uffata kana eessaa fidatta? Kan haadha keetii moo kan obboleettii keetii moo eessaa argatta uffata iyyuu? Maazarii kootis baay'eedha uffanni haadha kootis. Uffata sadiin qaba. Inda'um tokko samoona kan na jalaa jettee malee mana akkamii jirti. Uffata sadii qabda. Sadiin qaba surma tokko aarraa shillimaata kan naa kennan jiru badhaasa. Kun immoo hanuma maazariiti tokko sistariinis jirti. Kanaaf isaanumarraa baafattee gabaatti baatte. Gabaatti baatte. Egaa namni baay'een uffata qofa miti kopheen kee akkaataatti shaashii hidhattu akkaataatti sabbata faa hidhattu waan hundumtuu namuma baadiyyaa gabaa dhufe wayii fakkaatta waan ta'eef kontentii kana magaalaa Finfinnee faatti fidanii hojjechuu irratti maal yaadaa jirtame? Amma yaa karaa fuulduraa sirriitti akka namni jajjabeessee amma karaa fuulduraa karaa Finfinneetti illee fidee kan Oromiyaa beeksisu akkan sirriitti hawaasa kiyya bashannansiisu karooran qaba jechuudha. Amma karaa sirriitti Oromiyaa viidiyoon kiyya viiyuu akka sirriitti qabaate Oromiyaa guutuu beeksisu amma karaa fuulduraa karooran qaba yaa jajjabina warroonni immoo karaa promooshinii garaagaraa illee hojjechiisuu barbaadan karaa affeerraa akka promooshinii hojjechiisa. Maaliif warri Bachoo promooshinii akka gaariitti hojjechiisuu qabdu warri Walisoo warri Sabbataa warri Finfinnee warri Burraayyuu warri Adaama magaalaa hundumarra dhufee promooshinii bareedaa isin hojjechuu danda'a. Warri mana nyaataa qabdan warri mana uffataa qabdan akkasumatti mana isaanii fuulduratti hin galagaltaa maallaqa fudhattee galta. Baay'ee salphaadhaan kee bara.
Viidiyoo kiyya baay'ee namni baay'ee ilaalee sirratti. Yeroo ammaa kana following kee kuma 500 shangaluudhaaf waama xiqqoo tafe. Warri follow goone immoo dhagaa jirtu TikTok hundumti keessan fayyadamaa jirtu nargina. Warri follow goone ammoo magaalaatti gonfaa addunyaa follow. Taap. Jaartii adagamtoodha komentii jalatti immoo. Live faawunteessa waan akkasiin hojjetaa. Live baay'inaan irraan turu fuula kiyya akkasirratti na jalaan barreedhe tan xiqqoo amma followers kana xiqqoo haa guddatu jedheetu mani. Sibira samman ga'utti xiqqoo fuula koo kana jalaan barreedhe tanan. Kanaaf fuula isaa gammadaa shoorratti agarsiisuu dhufee jechuudha. Gaafa kaan maaskii waan uffatuuf homaa irratti baruu hin dandeessani. Fuulduratti garuu Finfinneetti akkati dhuftee Finfinnee keessatti babbareedaa bakka gaggaarii namni hedduu walitti qabamutti dhuftee viidiyoo hedduu akkati hojjettu abdiin qaba. Kanas gochuu qabdammoo jedhee yaada. Yeroo akkas ta'u namoonni addunyaa kan biraatis iddoo adda addaa ta'anis ilaalanis sirriitti si wajjiniin hojjechuu danda'u. Warra biyya lafaa kana fa'aa nama hordoftu qabda nama fakkeenya godhattu piraankii irratti. Ijoollee Elvis namna sirriitti hordofa. Elvis Mushila. Sirriitti hordofa kontaktii isaas baay'ee ilaala. Isaan viidiyoo isaanii baay'ee natti tola. Anallee jajjabina baay'ee natti tola. Isaan immoo amma karaa Itoophiyaatti dhufuutti jiru. Carraa kanaan daawwattoota keenya content creators yookiin warreen Facebook irratti, TikTok irratti akkasumas immoo Instagram irratti, YouTube irratti hordoftoota gurguddaa qaban biyyoota Afrikaa 54 irra jiran fuuldura keenya guyyaa 7 booddee Finfinneetti dhufanii walgahii taasifachuudhaaf deemu. Carraa kanaan gonfaa addunyaas walgahii sana irratti naffeera akka qopheessaa walgahii sana irratti tokkotti garmaamu tola. Carraa kana argachuutti baay'een gammada. Nu galatoomii sadii. Carraa kanaan immoo warreen akka Elvis Mushilaa fa'aa, warreen akka Naappii fa'aa, piraankistaroota gurguddoo addunyaarra jiran baay'ee isaanii wajjin carraatti wal argitee wajjiniin kontentii hojjechuu wajjiniin wal baruu fuulduratti immoo addunyaarratti namni baay'een akka kontentii kee hordofu ilaalu carraa argata jedhee namana. Kanaaf warra baay'ee jaalladhu sana. Warra baay'ee jaallattu. Fuulduratti kontentiiwwan akkasii maan itti fufuu barbaadamu maal hojjechuu barbaada? Kontaktii akkasii baay'ee itti fufuu barbaada. Ijoolleen biyya alaa ta'anii warroonni Oromiyaa keessaatti biyya alaa jiran namoota keenya baay'ee viidiyoo keessatti argaa jirra. Biyyoota garaagaraatti illee deemanii hojjedhu. Adaamallee deemanii hojjedhu. Bishooftus biyya garaagaraa hunda deemu. Oromiyaa guutuu deemanii hojjedhu naan jedhu. Kara fuulduraatti amma sirriitti Oromiyaa hundallee beeksisuuf karaa fuulduraatti karoora baaseera. Naannoo fagootaa barbaadan dhufee hojjechuu karooran qaba fedhiis nan qaba waan ta'eef xiqqoo ishee dinagdeedhuma kanaan ispoonsara nu ta'atii nu guddisaadha. Biyya barbaadan dhufnee Oromiyaa guutuu isin beeksisuu dandeenya. Kanaaf hordoffii keessan na taasisaadha sirriitti akkasiin na hordoftanan barbaada. Karaa hundaanuu jechuudha. Karaa Feesbuukitiinis, karaa TikTokitiinis, YouTubeidhaanis. Feesbuukis banadheera amma TikTokis hundumaa YouTubes karaa hundaanuu irratti hojjechuun barbaada. Fuulduratti gonfaa addunyaa irratti piraankistarii guddaa maqaan isaayyuu gonfaa addunyaati. Kan addunyaati jechuudha gurbaan. Kan Oromoo qofaa miti. Kontentiin kee baay'ee bareedaadha. Kana caalaa guddiftee addunyaa guutuun akkasii argu hawwii qabna. Yeroo itti aanu foolooriin kee miliyoona 4 gaafa gale qofa dhufta. Deebitee kanatti dhuftu barcuma kanarra teessu gaafa miliyoona 4 galte. Kanaaf miliyoona 4 jechuun wagguma tokko qofa sitti fudhatti jedheen abdadha. Waggaa tokko booddee gonfaa addunyaa wajjiniin addunyaa guutuu wal ga'ee deebinee wal argina. Gonfaa addunyaa keessummaa gammadaa shoo taatee waan dhufteef galatoomi siin jennu. Gonfaa addunyaa cheers. Isinillee galatooma. Akkas. The Nexus L127 L131 L2028 The Nexus qabadhaa addunyaa waliin tarkaanfadhaa. Itiyoo Telekoom irraa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii baay'ee bareedaa fi bashannansiisaa ta'e kan guyyaa har'aa taasifan kana fakkaatu ture. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin waan turtaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Maarree Gammadaa Show sponsor gochuudhaan kan nu waliin ture Itiyoo Telekoomiin nu galateeffadha. YouTube keenya immoo warri subscribe goone ammallee seenaati
YouTube keenya Risa Media subscribe godha. Guyyaa har'aa immoo ogeessonni teeknikaa stuudiyoo Risa Media irraa Gammadaa Show gara keessaniin gahaa turan Director qophii keenya Antikoo Saayas akkasumas kaameraa fi editingiidhaan Biqilaa Mitikuu fi Abdii Jireenyaa turani hunduma isaanii galatooma ulfaadhaa jenna. Torban keessumaa biraan hanga walitti dachaanutti nagaatti nama torbaniin waa taasisu.